Qoyaani kan hin jedhu jechuudha. Sumayyaadhaani seedootti deebi'iitii waliidhaan jiraadhu jennaani lakkitti hin deebi'u. Inni dubartoota hari'aa abbaa gaariis miti jettee dubbachaa kan ture ishiidha jechuudha. Amma immoo dubartoota seedoon fuudhuudhaaf qophaa'u jala deemtee inni siif hin ta'u inni abbaa manaa gaarii miti maalishee qabexxeessee kan jettu maaltu ishii rakkise meeqo'ime hashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jecha egaa roosaadhaan waamtee Sumayyaan waan ishiin goote argataniitoo jirtu jechuudha. Mucayyoo afaan hin beekne mucayyoo miskiina jechuudha. Akkaataa isheen ittiin boochifte jechuudha. Aniifati waan baay'ee waliin dabarsinee namniyyuu jaalala keenya inni naaffa tureyyuu hamma immoo yeroo seedoodhaan jaalattu akkamii jennaani duraa wal jaalattuyyuu yeroo yamanii jennaan lakki yeroo sana miti kan wal jaalannu ammumadha jettee osoo abbaa manaa kee faana jirtu jennaan lakki jettee jechuudha. Ishiin afaan amaariffaan beektu aniyyuu wallaale kun nama wallaalchisa isa dhugaan siniin jedhe sababni isaayyuu qoyaani kan hin jedhu beesaanti sunillee moo beesiin sunillee jechuudha. Yeroo darbee akkasittiin ani jaaladheen jira jetnaani qalbiidhaaf illee jettee yaadne xiqqoo ishii akkasumallee biraankii dhalaata jettee illee yaadne jechuudha. Waamtee akkam akka ishiin gochaa turte jechuudha. Inaaffaan kun hundumtiyyuu maalidha meeqaame ani kan hin jedhu jechuudha. Ajjeesuuf deemti moo seedoo kana jechuudha akka inni nama hin taane barbaaddi jechuudha. Jarittiin miyyoo namatti inaaffinaan miidhugaan siniin jedhame sirrii ishii miti. Inni naaffitu achi inaaffinaan jechuudha cuunfitee jechuudha. Namaaf toyyoo otoo hin taane nama balleessuu barbaaddi jechuudha. Isa dhugaana kanatu natti dhaga'ame jechuudha. Inaaffaman fasii jechuudha. Nasi keessaadha wakkatti ishiin na aarsite sinitti himuu hin danda'u jechuudha. Koomentiidhaan illee jechuudha baay'een keessan jechuudha. Hafuura hinaaffaatiin haguugamte akkasumas immoo yeroo isaa inni fuudheera ta'e akka gammachuudhaan jiraatu waan beektuufidha. Kanaafidha jettanii jirtu jechuudha. Dhugumadha dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin kun baay'ee amala qabeetti fakkaatti simboos qabdi. Egaa yeroo tokko immoo egaa gaalli dhaabbatan immoo namaaf hin mijatu. Kanaaf hamma ishiin kan ishii gubee ishii waadaa jiru kana jechuudha akka ishiin seedoo seeraan qabdu akkasumas immoo seedoon akka seeraan ishii qabu waan beekteef qamzii ishii urgufattee dhufte jechuudha. Maalidha meeqaamani kan hin jedhu dhugaa rabbii ana dura dubartii bayetti wayi dubartii gaarii wayi dubartii qalbii qabdu cimtuu wayi natti fakkaate turte booda kana dhugaa dubbachuufan ishiin na jibbisiiste jechuudha rabbii. Qaamee guyyoota amma kanaa waggaa tokko muluu biyyaa biyyatti jechuudha otoo nuffii tokko hin qabaatiin kan ishii barbaadaa ture. Isayyuu immoo jechuudha roosaanii qosee dofaan bilbilomaan beektu qosee dofaan bilbila mucaas ijoollee isaa ilaalu akkasumas illee isillee haa argu jennaan lakki yoo nani bilbileefiyyuu hin dhufu jettee jechuudha. Hin dhufaa qo'annatu bilbilaafi jennaan hin dhufu jettee jechuudha kaakaatti isayyuu jechuudha. Miskiinaa mucayyoon immoo jaalatteettiin seedu jechuudha walii galaniiru jechuudha. Kanee anaaf hin taane jaalala sana argiteetta waan dabarsine argiteetta. Kanaafiyyuu anaaniyyuu kun akkatti nagatee ijoolli isaa akkatti dhangateette itti wakabdee intala akka inni yookiin immoo ishiin isa jibbitu taasiste jechuudha. Achi booddee ishiinis immoo lakki baqqaan hin barbaadu nattaafu akkas taanaan maal taanaan gaafa ishiin jettuuni wal fuudhaati waliittu maalati afuura moo jawwee wayii taate moo akkam wal fuudhaati walii kan jedhu maayin akkana xuraawummaa kan jaalatu diinadha jechuudha. Eshi erguma immoo akka inni fuune barbaadde immoo jechuudha kinoo si iyyee dheetinanii kaayyuu hidhee hayyuu hiike ijoollee isaatti agarsiisteettaa ofii keetiif itti mul'atteettaa qoy. Isayyuu immoo hafuura jaalala wayitti goote moo maalidha laata seedootti isa dhugaan siin jedhe kan inni iyyuu amma kana yoo si barbaade jechuudha. Dhumte immoo dhugaa dubbachuuf huqqatteetti baay'ee huqqattee ilaalame akka madaamotaatti immoo asoortis jechuudha akkatti ishiin jibbisiiste naan asirratti isa dhugaarra deddeebi'uudhaan sinii jedha. Miila ishee akka tokko godhatti kaameeraa fuuldura akka jirtu hin beektu moo qo'i waraabamaa akka jirtu jechuudha. Madaabuma irratti taate dhugaa rabbii mucaa irratti jechuudha. Miskiina koo namni wuluun immoo
roosaadhaan jaalatee jira jechuudha. Fuudhisee osoo hin buliin osoo hin turiin jechuudha. Diggisi godhiiti fuudhela addabaabaatti fuudhiti magaalaa Finfinnee keessa qacci godhiiti galchiti wajjin hin jiraadha. Isa dhugaan siniin jedhe safara ishiin jiraattu keessatti haguubattu bakka. Otoon barbaaddu taatee immoo jechuudha ni kaashii irraa tarsaasee turte. Waan barbaadduuf jechuudha jechuun akka inni mankaraaruu barbaade malee jechuudha. Na isa kanadha amma gaa'ee jechuudha akka dhumateef akka iddoo gaarii ija gaariirra seedoon bulee yookiin immoo irra carraan buusee argiteetu urgufattee dhufte qamisi abadaan siif hin ta'u. Namoonni baay'een immoo jajjabeessaniitoo jiru itti heerumeechaanii jiru inaaffaatu ishii qabeechaanii jiru warri kaan immoo baay'ee warra abaaraanis jiru jechuudha dhugaa dubbachuudha. Seedoon saree akka keetii biti jedhuuni yaa rabbii tokkommoo jechuudha afurri qinaatti harkana sinitti immoo dhiisu laata cubbuudha dhugaa dubbachuudha waan hin taanedha jechuudha. Amma si urgufutti sinitti nama bakka amma luqqeettu keetitti afurri inaaffaa si urgufee barbaadde taanaan itti galee hin barbaadne taanaan wulliqqee xaragadhuu bahee jireenya isaa keessadhaan jechuudha. Isa kanadha achi gaafa ishiin egaattan bilbilaa haa dhufuu maal haa ta'u dhugaa waaqayyoo mee ilaalame qulqulluu nama jechaan kan akkanaati rabbi achi booddee lakkeetteeni afaan rabbiffaatiin haasaa turanii nyaanni mi'aa yetti waan ta'e yettiini hidhaaf iyyuu gala'u amaariif waan ta'eefi sana booda dhaqiiti jetteen maaskinaa bitiiti koottu mana keen bulaa tooftaadhaan meeshiin milixxee bahuudhaaf jechuudha. Naa bitiiti koottu enna bifa isaa gaafatti roosaan jechuudha miskiin ishiin silaa milixxee ittiin bahuu fi achi booddee gaa'ee haala sanadhaan ishiin toleettee baatee jechuudha. Amma gaabittee dhufti akkasumas seedootti ni bilbilti ishiin kun immoo milixxee jalaa deemtee jechuudha. Maa jala suksutti mee qoy kun mee dhugaan siniin jedhame gaarii miti nama inni nan jaaladha jala muluu suksutti jechuudha. Yoo wanti satti sissine sirra jiraateera ta'ee sheeka bira deemee ofitti qaraasisiiti sana booddee gara mana keetitti deebiseen jenna garuu baay'ee huqqatte dhugaa dubbachuudha. Isaayyuu dhiira barbaadessi fe'a jettiin jechuudha intalaadhaan mee inaaffite fedhee dhiisee seedoon dhiira bareedaa miti goota argatteeti dhugaa rabbii onneen sibiilaa. Naasa kana dhagaa Oromoo kiyya.